واكيو نلي Adunya ndora fa yena rawa Walaka lafati Galana Humnake Tine Makaba Kanilma Kanafura Kulkulu Wakatoko Amin. Akam jirtu daawwattu takeenya. Qophiin kun yeroo hunda dilbata sa'aatii 4:00 walakkaatirraa hanga sa'aatii 5:00tti. Irra deebiin ammoo roobii ganama sa'aatii 12:00 walakkaatirraa hanga sa'aatii 1:00tti kan isin bira gahu. Sagantaa televizyiinii waldaa qulqullootaatiin kan qophaa'u qophii afaan Oromooti. Qophii keenya torbee darbe keessatti dubbii foonummaatiin wal qabsiisnee dhimmoota adda addaa kaasneerra. Waaqni nama ta'eera. Waaqni erga nama ta'e immoo maaliif nama ta'uun barbaachise? Waaqni nama ta'uu isaatiin ammoo dhalli namaa kun maal fayyadameera? Dubbiiwwan dursanii dubbataman, raajiiwwan dursanii dubbataman waa'ee waaqni nama ta'uu isaa ilaalchises dhimmoota adda addaa kaasnee turre kutaa tokkoffaa qophii kana keessatti. Qophii kanaaf ammoo guyyaa har'aatti ammoo kutaa lammaffaasaa kan isin biraan geenyu ta'a. Nu daawwadhaa, nu waliin turaa isin jenna. dubrummaadhaan dhalatee nu fayyisuudhaaf karaa addunyaa kanaatti dhufe. Adeemsi namaa fi waaqayyo jidduu jiru kana fakkaata. Yakki addaam hojjete labsii waaqummaa cabsuu waan ta'eef kan kufaatii kanarraa addaamiin fayyisu eenyu? Waaqayyo dursee gaafa muka kanarraa nyaattee du'a nu duuta jedhee addaamitti meeraatii sagaleen waaqayyoon jijjiiramu. Waaqayyo abbaa murtii isa dhugaa waan ta'eef addaam adabbii argachuu qaba. Aarsaan horiitii foon bineeldotaa waan ta'eef addaam isa kufeef fayyina fiduu hin dandeenye. Qulqulloonni ergamoonni samii yakka hin hojjenne waan ta'eef addaamiif darbanii du'uun isaaniif hin ta'u. Ana jaji mataa isaati. Kaafa kana nyaattee du'a duutaa jedheenira. Kuni seera isaati. Asumaan immoo seeruma inni tume sun immoo innumti kan cabsu yoo ta'e seera innumti hin baasa ofii isaatti diiga jechuudha. Kan akka hin taaneef seera inni ofii tumate san ofii isaatiif kabajuutu irraa eegama. Kanaaf gaafa kana nyaatte ni du'a jedheen inni du'e. Waaqayyo abbaa seeraa isa dhugaati.
abbaa murtii isa dhugaatii kan jennuu fi ajajni inni kenne sun ofii isaatiif kan diigamu yoo ta'e amala waaqummaa isaa wajjin waan deemu miti. Waaqayyoo amalummaa mataa isaa kan of danda'e qaba. Akka addunyaa kana, akka uumama addunyaa kanaa keessummeessuu hin dandeenyu amala waaqoo. Waaqayyoo mataa isaatiin waa hundaanuu kan isaatii fi kan isaa qofa kan ta'e qaba. Kanaaf asiin du'a duuta jedhee asiin immoo harka biraatiin immoo fayyi kan jedhu yoo ta'e innuu mataa isaatiin amala waaqayyoo wajjin kan waan deemu miti. Yaa ta'utti garuu dhiifama gochuu isaafis amala isaa wajjin waan deemuun amala isaa wajjin waa wal simuu danda'uun dhiifamniif addaamiif kan godhamuuf danda'u haala sanaan. Kanaaf namas kan dhiifamni inni ittiin deemu fayyinni inni addaamiif kennuu danda'u amala isaa wajjin haala wal simuu danda'uun waaqayyoo achi taa'ee addaameen fayyi jechuudha amannaan nama ta'ee dhalachuu isaatu amala isaa wajjin wal sima. Fayyina namaa wajjiniinis kallattiidhaan wal qabachuu kan danda'u. Kanaaf amala isaa wajjin waan hin deemneef haala sanaan itti hin deemne. Waaqaan ol kan biraa manni murtii biraan jiru. Abbaan aangoos hin jiru. Ofiif kan murteesse immoo ofii isaatiif diigne taanaan akkuma sila kaasee amala isaa wajjin waliin hin deemu. Fakkeenyaaf amma ergamoota isaa Gabriela fa'aa yookiif immoo Mikaa'elaan isaaniin akka fayyinu nu taasisee mataa isaaniitiin isaan uumamtoota. Uumamtoonni immoo uumamaa sana isaan umtu mataa isaaniitti uumamaa ta'anii uumamaa biraa fayyisuudhaaf humna hin qaban. Tokko isa. Lammaffaa ergamtoonni foon namaa uffatanii akka namaatitti adabamuu hin danda'an. Akka raajota birootiin hin jenne raajoonni mataa isaaniitu ilmoon namaati. Ilmoon namaa hundinuu ce'umsaan daddarbaadhaan abbootii isaaniirraa itti darbaan isaan umtu himatamtoota. Himatamaan immoo nama birootiif wabii ta'uu hin danda'u. Innuutu mataa isaatiin adabbii san jalatti to'atama jechuudha. Wabii biraa ta'uu hin danda'u. Ixaansee yeroo baay'ee namoonni seera Buluu Kiidaan isa jennu keessa kakuu moofaa keessatti haalli isaan aarsaa adda addaa waaqa isaaniitiif dhiyeessan ni jiru. Aarsaan sunis uumamaadha. Aarsaan sunis yeroodhaafi. Kanaaf aarsaa yeroo hin taane, uumamaa kan hin taane, dirqama akka hafuuraa yookiif immoo akka ergamoota isaatiitti kan hin taane aarsaan bara baraa nama ta'ee kan dhalachuu danda'u waaqaan ala kan biraa filannoon hin jiru. Murteessanas kan laatii waaqadhaa, adabbii sanarra ofirratti kan keessummeessuu danda'u waaqa. Kanaaf abbaa gaarii waan ta'eef waaqayyoo murtee ofii isaatiif du'a ni duuta kan jedhu san ilmoo namaa irratti baachisuudhaaf ilmi namaa hin dandeenye. Adabamaadhaa hidhaa keessa jira wabii ta'uu hin danda'u. Kanaaf waaqayyo mataansaa foon namaa uffatee akka namaatitti ofirratti keessummeessa. Akka waaqatitti immoo ofii isaatiif dhiifama gocha wantoota lamaan walitti araaramuu hin dandeenye kan aarsaas ta'ee himataas ta'ee himatamaas ta'ee. Abbaa murtiis ta'ee haala sanaan ofirratti keessummeessuu kan danda'u isa dhufu. Kanaan kan ka'e waaqayyo nama ta'uutti filannoon biraa kan hin jirre ta'uusaa waan mirkanaa'ee fi waa waaqayyo beekuuf guutumaan guutuutti foon namaa uffatee nama jidduutti addunyaa kanatti argamee nu jiruu bara baraa nu laachuudhaaf du'a nurratti labsame san nurratti murtaa'e san du'a isaatiin nurraa haquudhaaf waaqayyo nama ta'ee. Filannoon biraas sababii kanaatti jiraanne iyyuu. Handhuurri kiristaanummaas kana. Maaliif waaqayyo hunda caalaa nama waan ta'eef abbaa arjaa ta'uusaa ittiin hubanna. Nama ta'uudhaan qofa otoo hin ta'in ajajni duraan ilmi namaa balleessee dhiifama isaati immoo waan biraatirraa ofuma isaa irratti raawwachuudhaan tokkoffaa akka namaatitti murtee ofirratti raawwachiisee murtee isa dhugaa sana murteessira. Abbaa gaarii waan ta'eef immoo nama ta'eet immoo nama fayyisee wantoota kana lamaan araasuu isaatiin barumsi kiristaanummaanis handhuurri isaa inni barumsi seentaraal jennee waamnu sun kanarratti kan hundaa'edha. Waa'ee fayyina keenyaati. Waa'ee jiruu bara baraa argachuu qofa otoo hin ta'in murtii waaqayyootis kan murtaa'e namarratti nama ta'ee ofumarratti.
dansemo namate ifa makangore sisuma hala kanan jurun kenye rubundes kanaf makasati yu maljedeni gabrielin hada kenye dubro maramin makasati yu yesus jettani jene yesus jechu matasati no fayisa adunya hunda makanum tisatu hiko kanakonofke sakabuda juruma barabara fayisa kenyate namoni juru barabara kargatanif makasati rakane fayisa kenyata usakati hubachu dandenyo wantona lamanu isarati kankesumani akum bekumse kenya wakayu kanati ruyote bekumse kenya sedangge famada wanung kenya sedangge famada wani mbana kese galade yechu kanaf samu kenya bilisa gone hama wakayu nuta garsisi ifasati kanaf isayas manjeda namni dukana kese deme ifar gati geda isayas bokonna sagalla kofsa lamarratti amma dukana kese jir ifa kana kanar ganni wakayu dan isa kanu wachu dandei kunu kana kasta usa hubanne dandeti kenya samu kenya madale biragenye timiti kanaf wakayu ufurratu waunda akana matittis namate adabame waqa wantef adabbi sana simmo namarratti ka akatar kan fi fudata mu kan godeisa kan no adabes kan no fayisesis isa male qorichen qabdani jeden rajonni kanaf hosem maljeda inni nurukutera innu no fayisa isa male qorichen biran qabnu jede kallafse sababbi kanati kanaf waqayyo fayisa kenyasi adabbi sanres kan ret kesumaye namates kan argamis kanaf abotin kenya makasa ero waman dagma yaddam jedani twa addami salamaffa addamina inni durama balle sarawatera inni lamaffamu balle sanarran ifamni akarrat rawatam of kopese namate kanufi addam jedame kawa sababi kanati namonni kaku hara dubisan kanaf baye rakata waqayyo halati namate ergama gabrielin hada kenya dubro maramitin yero inni misracho time sadenke sa nitoko sirrada la tajide ittimu ishinis akajecha ketina ta ujetini isafi sajidut falmi edegage fami boda nama tawdaf yemama wan sababi shintatef falmi gage fami nidesa jede yeronni misrachi kana shidaf ibsu ani irambeku akamteet waqayuna radalat jette sawajini falbi bande gabrielinis halati ti amansi sudan da wan ba yake serge darbe mboda maljede ni waqayof want hindanda amnenjo kanaf angafa kristano tati guma waqayyo fuuntin danda amnenjo jetti harka kennannan waqayyo afuri kulkulu rabule waqumma isa waqayyo ti waqessuno kessa maqadan abba ilma afura kulkulu jenne akuma waamnu isan kessa inni tokko ilmi okif jechi kan jennusu garashi kessa bule namate halakanan namni fi waqayyo tokko te da ergasani bodaka ishinis sagale waqayyo sanan muatamte indanda majette amante waqof ke sattibate bodas dese nulate halakanan kitabu kulkulu ke sattis gabrielin ille akasjede kulkulu mashifse itanse hati mana luba zakarias elsabet ille hati waqayyo kiya hati gofta kiya kamit karakaw duftete hala kanan waqumma sa talqabu marakase raga baha baha innu nujuddu targamusa namata usa hala kanan ittin namata echula in kitab kulkullu gutu mangututti kanasa matasatinu waye ufati gofta namata u gofta fayyina ilmanamati wal kunnamti waqaf namajiddu kan ittin nudubbatumo kitab kulkullu da kitab kulkullu kunis راجوت عداداتين للاچون گفتا لبسمات توري حريرون ما في واقع يجدو جرو كن يوم يوتانان دوبتا مات توري
فكينياف راجيني ساياس بوكوناتور بلاكوفسا كود افريرات دوبرين دوبروم مادان نيل فوفتي المانيك نيكاباتي جديد مكاساس اماريل جيتي وامتي كونيكا دالاتو غوفتا بوغا ايباتور باندورا كانجدا ماتوري اسايياس كوفاميتي راجون ني ادادا ميكياس لي مالجيد يا بيتليهم جديد اتي موتوتا يهودوتا كيسا نيچالتا سيررا كان ارغمو موتي ديدي موتي واوندا چالو جديد حالا سنان بيتي بيتليهم غوفتان بيتين دالات بيا واقايو شيكيسا دوبري مارامي راجي دالاتو سانيرات حالا كانان راجين اتيما ما في توري ادو بايت نميتشي كتابة كل كلو دبشو داندو كانان ألا تأون داندو يوم يوتانان كتابة كل كلو مالجي داويت متاسا فارسا سا بكونا إباتو كوفسو دومي توك لكوفسة جارتي بيتليم راتي كوفتان أكاد ألاتو نمت إيه بيتليم كيسات أكارغم ساقاليسا أكاد أجي إجا كينيانيس أكا إسار جنو دان دينيو كاسيت حالا سنان إيه غاماتو ريشو دمالي ألا تشونسا كتابة كل كلورات الدوبة يتي كان باري فميدا الدوبة يتيس كان إيه غاماتو ريدا ألا تشون غوفتا يسوس كرستوسيف راجوني هيدو كان دوبتانيس كان إيه غابي فاداد داتي هندينو أكو ميساف إفت أكو ميساف واقعيو حالا كانان إتين إبسامت إنيس إبسا واقعيو تين غيسانا نموتاف غوداف باري فما دادارتي باريسيت نوران جيمالي دارچون گفتا تاسا كانت ايميتي كان ايگاماس كانتي واقف فماستوري نما تاوسا ايگودان وانتيف دارچون سا وانتا ستي اوتونتين ايگامي واقايو نمرا دوبري مارمي راني دارا تجدامي كان ايگاما توريدا ميكياس بوكوناشل لمرتيس حالو مكانان دارچون سا لبسامي كانجرودا كومنسلا كاسي اسايياس سغال لمرتيس نامون دوكانان ديمن ifargatan jide iftikeny waqayyo tausa waqayyo dalachu saati namon ifattakabahan jiru dukkanarra kara ifatitti waqeffanna dugatitti fusani kana garsisuda kanaf nafsa mirachu musen waqayyo dan fula kinatta garsis jide gafatati fula kwarge namu fayun dandawo garu guya bodde duduba kolalta جديني وادا قال يفيتو سببي كانان في ددوب سان نمت ايد على تشوسات رت موسين اكو مغافي ساتت واقيو نمت ايرو الدنيا كان رت ملت دبرتا بر رت اساس الياسيس وامي نمت وسات تغرسيسي رغاساسن ددوب كولال تكنجدو سن كان بودن ارغيتا بودن علال تكنجد سن تغرسيسي فولا قباي كنجدو فول لسا كرهوندت فولن قبو يچون فول قبو يچون اك سفرتو كينيا تلالو دواقي واقيو ايجاي بيدات جدا رومون اللي رواي واقا كاسو واق ايجاي بيداچون سا ايبيدي فول لسا كرهوندت واقيو س كرهوندت نانيل هلال كرهوندت سركيس يا توتي فولكو لالون دندس يچون نمني واق فول در دابچون دند واقيو كناف اس كرناني ات كرنان جرتا كرنان انجرتو جيني رغا بهون دندينو كناف فولك ين اگر سيين فولك ولالون دنديس بوكو مالالو سندا كرم جديت لال اس دابتي تواقال فولك اينيوتي غرغريت واقالالو دنداچو كناف غمون دانو كنجرو واق وانت اس دارون دنديس درس واق يرو اسرائيل اساف بيتموداف سيرو تمتا ساني دنديكن نفتو سيرو تكونن كجن يرو اسا واقيو اساف كينو داف كرا سينا تلو سينا تدي موسنا يرو ان تشدي موسنا سيرا ساتو ميرو سبرسيسو واقيو في اكاتا نمون تيبلو دنداو واقوم ما ساوا هند موسي برسيسو يرو كرا تدي بيس نموني كرجلي تلو سنت اسرائيلون نسا موسي غتا تورن سنه يرو موسي ناتشي ديبيو بيفو موسي فولا موسي لارو دندي ميتي فولا واقع كناف مالجي داني موسي دان موسي
fula ke lalun dan dingi kanaf ofir rawabusi danin sharqi atau akasan sanif tulut akuma san barasanat akamijatut wanten of oxi si argu daf nurakisi umna kenya oltate business rachalakis ija kenya tis chararita ejira yadani tala sana miti fula waqamiti fuluma umama waqabira turelle kenna waqati badasa waqati nama e bifameyu lalu rakisada kanaf waqayunis akata kanan ana lalun dandesu namni fula ko lalu daf irrakatat et kanaf namni robaye siru maraju takesat waqayro tokotoku bifana mati nisanit mulat bifa motiti nisanit mulat بيفا إرغاماتي بيفا أكاسيتين إتاني تمولاتاتو ريمالي واقوم ماساتي نمني واقالالي أوبسا سينكابو همنا سينكابو مال قوليتي سالالي كنا راكنك أنا ملالون داندي سودو واكو جدي أكوما جدي سانان واقا يو إسا أكال نماتا إي جدو كينيو ترغامي راقا أكباو داندو أكا أغوم سيف واقا يو واني جدي هندنو لفنبو مالف jecha nama tonten jecha waqayyo yom yusana dugal dugasa naf waqayyo jiddu sinya targame nama te musyetti mulate echu isaayas boqonna jaatami afurirratti waen qulqullumman kenya akastaera nama kessa namni turi kanarra fayye o kifimu bilisate injiru de tala kanan kase kanaf waqayyo nama te jiddu kenya targame akkanu fayyisu راجدان إساياسيف ملتشات تريتشو واقعملي نمون فايسو أكان داندين حالا كانان بروم سيساني تيس چيمي كان برسيساتو ران كانان راتي نموني واقع كل كل مالانا كيغان واقع نسي دو كينيا ترغامي أكان فايسو كان إساني سيمن كان برسيساس كان إيقاتشاس كان كانان كداف مالجر داويت اللي يا واقع يا غوفتا غوفتا كو ماري فنال إستي چاتور مانا إراف تي أم يومي تتاكنا تينيا أم يومي تتينفايينوي si e gacha jora jede tala sanan farsa sa ke satis kan e gacha ture tawisa kitab ko kullu do ba yet kan nuti muda kan nu bar sisus kana ka kun haran ille isan kun e gum saf isan kun wada nu gale me kan labsanid ka ku hara ke satis mu gutu man gutu kan bar refames kan du bisnus kan bar sisnus kan bar nus gutu man gutu talota gofta yesus kristos in kan ke namni fayyum margachu sa jiru bara baratif qopata usa kanitti narginuda waye nalachu gofta akaguta bishani tasakante usun dubbatamini fi rajinin mamin karrawatamimiti inni uman sami fi lafa hala inni bekun akafela satti raji dubbise fakkenya fakkesera waqayyo ibiddana magubuta yesojru فون على نما كفتو نما تيس أكدلتو نما تاوساتين واقم مانسا أكين الرن واقا تاوساتين عمل لنما أكين بني أغر سيسوف درسي فكينيا موسيت ملسوف تلوسي نار رت يبدا بقلتو للستو تاتي كبتي بباون فكاتي موسيت ملتي أبيت بكلتو سنة كباتي بباوسون بكلتو سنة انقومن بكلتون لالستون سنس إبيت بباوسنا إنام سنة كانانس واقع يوكا نمتاو في نمتاو ساتين عمل لواكم ماسا حكاين جيرامن فاكين يانو باجيس إني حكا نمتا ينو فايسو يرو ربطو إني درسي واقع يوم اللتو سني كننا kuno durbi durbumman ulfofte durbumman desijechun akadubro maram irradalatu raji dubise enni waqayyo guyya yeron sagahe fonu mefi lubbu mirra foni fi lubbu fulate akakenya namate guyyan dalanna sayaw hala egamaturen waqayyo kan egature namas ergamotas kana kanega kessa fakenyaf motunni baraduri egaturani tanse ergamonni waqayyo gabriel infalle misracho kana kanutiman egum sarawanturani hala kanan guyan dalon nisatis
gammachuu addunyaa ta'ee araarri namaa fi waaqa jidduutti ka guyyaatti uumamedha. Ilmoon nama fayyinni isaa kan ittiin dhugaa bahe yookiif immoo namni waaqayyo nama ta'uudhaan kan ka'e fayyummaan isaatis abdataa akka ta'e kan ittiin agarsiisu guyyaa dhaloota isaati. Kanaaf gammachuu guddaadhaan addunyaan guutuun dhalachuu gooftaa Yesuus Kiristoosiin kan ka'e gammachuudhaan faarsaadhaan kan ittiin isa simatedha. Garuu namoonni hammeenyaa fi yaada seexanaa qabaatan immoo faallaa sanaan dhalachuu isaatiin yoo gaddan namoonni hafuura qulqulluutiin waaqa wajjiniin jiraachuudhaan mireerfatan immoo gammachuudhaan waaqeffannaadhaan faaruudhaan isa haala sanaan gammachuu isaa ibsamaa ture. Uumamas hundayyuu kan ilaallatu ture yeroo sanitti jechuudha. Egaa daawwattoota keenya Waaqayyo akkanatti nu barsiisaa tureera. Kutaa lammaffaatiin ammoo dubbii foonummaa maalummaa isaatirraa barbaachisummaa isaatirraa barbaachisummaa isaarra darbee immoo dhalli namaa Waaqayyo nama ta'uu isaatiin wanti irraa fayyadame wanti lubbuu isaatiif irraa argate maali kan jedhu kutaa lammaffaan ilaaluuf yaalleerra. Qophii kanaan ammoo hubannoo gaarii akka argattanis ni abdanna. Torban ammoo heeyyama Waaqayyootiin qophii kan biraa qabannee kan dhiyaannu ta'a. Mana kiristaanaa Ortodoks Tawaahidoo barumsa ishee haa hubannu, gahee keenyas haa barru. Agarsiisa marsaa shanaffaa galma egzibishiniitti bitooteessa 15 haga 21 bara 2008. Qopheessaan mana kiristaanaa Ortodoks Tawaahidoo Itoophiyaatti qajeelcha qindeessaa manneen barnoota dilbataa waldaa qulqullootaa. Agarsiisa kanarrattis manni kiristaanaa eenyudha? Ergama duukaa bu'ummaa mana kiristaanaa akka addunyaatti Afriikaa fi Itoophiyaatti qormaata mana kiristaanaa wayitawaa maal haa goonu? Amantoota irraa maaltu eegama? Mata dureewwan jedhan bal'inaa fi tarreeffamaan ni dhiyaatu. Ganama sa'a 2:20 guyyoota 7 walitti aananiif banamee tura. Carraa kanatti fayyadamuun maatii keessanii fi firoottan keessan affeeruun waa'ee mana kiristaanaa baraa barsiisa. Tikeetii isaa suuqii raabsaa waldaa qulqullootaatti ni argattu. Ibsa dabalataaf lakkoofsa bilbila Duwwaa 947 37 47 yookaan Duwwaa 947 47 47 bilbila. Mana kiristaanaa Ortodoks Tawaahidoo barumsa ishee haa hubannu, gahee keenyas haa barru. Waldaa qulqulloota. Qulqulloonni gooftaa abdii naan jiraata.